warroottan qaamni saalaa keessanii isin ho'isuu, isin gubu isa kana fayyadamuu ni dandeessu. Nagaan isiniif haa ta'u, nagaa jirtuu ana jira galanni waaqayyoof haa ta'u. Ijoolleen baay'ee kana nagaafachaa turta waan ta'eefiyyuu qaama keessan warroottan infekshinii qabdan, qaamni keessan kan isin gubu, kan isin hoksisu, qoronfodiin mana eenyumayyuu ni jira. Keessattuu ijoolleen biyya hambaa keessa jiraattanii jechuudha. Isiniif baay'ee faayidaa guddaa qabaan inni kuni. Isa kana bishaan baay'ee ho'aarra jechuudha. Isa bishaan baay'ee ho'aa ta'etti erga naqxaniin booddee daqiiqaa 15 daqiiqaa 10 daqiiqaa 5 akkuma yeroo qabdanii jechuudha. Akkasittiin fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Bishaan keessatti gadi buustanii yookiin dhuguudhaan illee baay'ee faayidaa guddaa qabaan jechuudha kun. Bishaanitti erga naqneen booddee xiqqoo ishee haala erga jijjiireen booda kalarii isaa erga jijjiireen booddee guyyaa tokko bulchinee dhuguu dandeenya yookiin immoo daffinsnee jechuudha. Firee 2 firee 3 mana madaamii keessa kun baay'eetu jira waan ta'eef. Lammataa immoo soogiddi jira. Soogiddi isaa biyya Arabaa keessatti fayyadamnu, madaamii keessatti fayyadamnu otoo hin taane jiru. Madaamonni tokko ni bitu, madaamiin tokko immoo hin bitan. Kanaafuyyuu isin kan gochuu qabdanii ofii keessanii fi appilikeeshiniin biyya jirtan kamirrayyuu ni jiraanii jechuudha. Appilikeeshinii san buufattanii ofii keessanii bituu ni dandeessu. Baay'ee birrii xiqqaadhaan bitama. Gimmaashni isaa birrii 1 birrii 2 akkasii waan ta'eefiyyuu naachuraal salt jedhee jira jechuudha. Warri sarchi gootanii bituu barbaaddan naachuraal salt jedhee jiraani soogidda uumamaatiin jechuudha. Inni kuni jechuudha. Soogidda kana bishaanuma daffaatti akkuma amma qoronfodii kanatti bishaan daffaatti erga naqxaniin booddee kanas jechuudha irra teessu jechuudha. Daqiiqaa 10 fi daqiiqaa 5. Kunis baay'ee faayidaa qabaani. Biyyaas guyyaa 3 yoo fayyadamtanii baay'ee si fayyadaani. Ani wanti fayyadamee argee waan ta'eefiyyuu itti fayyadamaadha jechuudha. Inni lammataan immoo rammaanii namni hin beekne hin jiru jedhee yaadu. Tarii mana madaamii keessatti bakka hunda jira. Namoonni tokko illee fiduu dhiisuu yoo danda'ani kanas argachuu ni dandeessu jechuudha onlaayiniitirraa. Rammaanii afaan biyya keenyatiin dhiifama naa godhaan beekuutiin qolli isaa akka kana fakkaatanii jechuudha. Maal goonanii yeroo madaamiin hundumtiyyuu ni fayyadamu waan ta'eef mana madaamiitiin dhabama jedhee yaadu yeroos quncistanii raawwattanii keessaa falafaltanii yeroo baastanii quncistanii ni gattu jechuudha. Baay'een keenya ni gannaani faayidaa isaa waan hin beekneefiyyuu. Kanaafiyyuu maal gootu rammaanii kana erga quncistaniin booddee ni goggoksitu jechuudha. Wanta baay'ee saafaa jira miti saafasaa ta'uu wannumatti haa ta'u isa sana erga haftanii raawwattanii goggogsitaniin booddee ni daffistuuni jechuudha. Isa kanas karaa lamaan fayyadamuu ni dandeessu. Daffistanii daakuu isaatiin isa kana maashiniidhaan daaktanii immoo haalli isin hin mijanne mana madaamii tokko baay'ee kaameraanis ni jira, kun ni jira waan ta'eef isuma kana bichaa erga goggogin booddee maal gootuuni ni daffistu. Daqiiqaa 5 biyyaas daqiiqaa 5 daqiiqaa 3 akkasii yoo daffistanii isa kana jechuudha qaama keessanii qulqulleessituuni jechuudha. Qola rammaanii kanaan. Yookiin immoo ammas kunis haalli isin hin mijatu yoo ta'e yeroo kilaasii keessan galtan isa kana fudhachuudhaan bishaan amma biyya Arabaatitti biyya baay'ee ho'aa waan ta'eefiyyuu bishaan san keessa buustanii akka isin jalaan qorrine kalarii akka jijjiiru bichaa eegduu xiqqoo ishee erga keessa buustaniin booda saafaa guddaatitti bishaan baay'ee ho'aa ta'e itti dabaltu jechuudha kanatti. Ergasiin daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 kunis kan isin fayyadu jechuudha. Lammataa immoo wantoonni kun waaqayyoon keessa yoo dhufe kan nu fayyadudha. Garuu kan gochuu qabnu namoonni hedduun biyya Arabaa keessa yeroo jiraatu saraatanyaa 2 3 4 taanee kilaasii tokko keessa galla waan ta'eefiyyuu kan nuti
irra teenyu shinti beetii fakkeenyaaf yeroo nuti irra teenyu bishaan itti naqnee irra taa'uudhaan qaama keenya siraataan qulqulleeffachuudhaan shinti beetii dhiquudhaan isa kana yoo fayyadamne infekshinii yookiin immoo gubaan qaama saalaa keenya nutti hin dhufu. Kanarraan of eeguu ni dandeenya jechuudha. Lammataa immoo akka bakuuratti kan fayyadamantu jira. Madaamonni jechuudha yeroo baay'ee ijoolleen batalee mana musliimaa keessaan jirtan yoo ta'e baay'ee ni argamaani jechuudha. Inni suni baay'ee adii wayii fakkaatanii isiniif fida guyyaa biraa isiniifan hojjedha viidiyoodha. Amma faayidaa baay'ee qabaanii jechuudha. Garuu kana isa amma isiniin jedhe sadan kana baay'ee itti fayyadamtu yoo ta'e gubaa qaama keessan irraa